بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جرى جرتو وبليين دعوتوتا سجلتنا دعوتوتا فيديوتنا تكستوتا سجلتنا هركا يسينفوني بقى إيدجيسن عيد مبارك إسنين جتشو الأفسباني أنا في سايبخيا حمزة حسن أستاذ قاري حمزة حسن عيد مبارك سنين جنة هنغنا إجوري ربافني أتشمانو وان تكتك وان دبنوتو جرا إن شاء الله دام ستيكا أسرة وان هنجرتو يجرا نجرتو ما ترجرا. حمزة سلام تابي. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين دعوتو تجاوري فيديو تنا دعوة شاجرتن قسم يوتيوب أستاذ خينا نجاش محمد وردفا جرتن بقى إذا خان ربي نجي سبحانه وتعالى برقم تقوفي لبا فري في أمر لما بقى عيد الأضحى جيسني كل عام وأنتم بخير عيد مبارك جنة إن شاء الله. عيد مبارك عيد العافية ورينو سنلم بقى إسنين جه بقى جرتن إنتي تيسني وجين بشننا دا ذكري قد دا قيان قيا ذكري تي قيا gammachuu guyyaa nyaataa fi dhugaatiiti guyyaa waliin bashannanii namu haa bobba hojii isaatirraa hafee haa baratu barnoota isaatirraa hafee waliin oolanii waliin booharanii mee arraan tana mata duree takka irratti guyyaan iida islaamaa akkam tahuu qabaa iida akkamitti dabarsuu qabna waan jedhu gabaabsinee xiqqashoo akkana tuttuynee ustaaza keenya ustaaz Hamzaa waliin taanee waan haafnuutu jira mee ustaaza isarraa haafnu. درغ رتها قيام قيا كما جت إرجما ربي عليه الصلاة والسلام الجي يوم أكل وشرب وذكر لله تعالى قيام قيا نعتاتي قيا لغاتي قيا قسم قيا ذكر ربي سبحانه وتعالى دبر سني ما قمر هو يوخن إيجل لتاتي قيان عيد الأضحى قيا عيدا عيد قلمسا عيد وريجما تدوبا ما قرر هو إيجل لي إذا وريجسا ونت تاتي درس هنا سجل قبر رايو خلال تاتي ويرجن والي قرتك ألوم سرب الله سبحانه وتعالى خراجو لما جيا خنا خيست أضحياك ألوم كون قرتي أبا خين إبراهيم الراي قال دوبا أبا خين إبراهيم يرو ديرا دف إلمان أركتين توري زمان ديرا دف جتشو ربي سبحانه وتعالى إلمان اسم بدأسين توري أكا مفسرتوني قرتي غريجة أنتي ابن كثير فان وغني في سينا جوا سمال جان أما تسديت مجهرتي إلما تقو أركتي سبحان الله إلما إسماعيل جامو يجو أبشر دوبا يا خامة دي دمان خيسة جرتو صدمان خيسة جرتو ربين هونجيسي سنفسي ساتومان قبل خرا إبراهيم سنجتشو بربادا جمال ما أكسي أكسي لا قرتي ربين أنبياء ساتو يجو فتنيني بودر رجرو أما سديت مجاتي إلما تقو ربي سبحانه وتعالى سخن جرو أبان خيني آدم ما أبان خيني إبراهيم عليه السلام أصوني في المخنا أركتين درو أما تديرا خنا مال قرو تريني بيتها ربي هب لي من الصالحين يا ربي يا ربي خنا إيه المجاري يا ربي ناخني المجاري أبا فيس جاري تو ربي فيس جاري تو حواس فيس جاري تو قرتي المكرا ناخني جي زمن ديرا خنا خرج شو أيوة هوجني في ربي إصابات آسي بودا أركتي بودرة أركتي يا دمياتي نما أم عمري جهات سديت مجات أركتي عمري ربي فتنات تفيدو سبحان الله فتنا كم فلما أسلم ربي هب لي من الصالح فبشرناه بغلام حليم جي ربي نبد أفنيني نجمع شيفنيني جي بغلام حليم قرتي إلما قاليجو أبا إساتي فيس غرلافاتي ربي سبحانه وتعالى إسبد أفنيجا هوجني في قرتي فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي هوجني في علمي قرتي لفاخ إيه ما أنا عمري خلاص سديتي خنا جه قرتي أبو ما وجه والقطعتي إيه ولين ببو خنا إيه قال قرتي علمي خيجا هوجني في أتي جولو ما دلتي علمي خيسيم والقطعة بيتي أما أتو أتو أمزاق أما تقوم دمر والقطعة تاني بر ما شاء الله هوجني في لفاخ إيه أبا ولين قرتي ببو إيه قال قال يا بني جندو إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى يا المخية منامة تكون أركي أرى أنا سيقالو أنا سيقرؤون أركي مال جتا منامني أنبياء منام قبضو أنبياء أما منام قبضو برسوسا متي برسوسا وحي وحي إيه منامني خينيا في منامني أنبياء ونقرقري تتو وحي دا يجو Qaaliin rabbi dhufte jechuudha. Dhuftee. Qabxii mariin taane sin qala jechuun marii marii ajaa'ibaati. Marii ajaa'ibaati. Mee qottu ilma kiyya wayii mari'annaa namni. Fanzur maadaa tara mee ilma kiyya maal jettaa jee anaa si qaluun arkee rabbiin qalii na ajaje jennaan amata dheeraa amata 86 du'aayin inni godhuu ture amma deebiteef duba rabbi habli min saalihiin sun amma deebi'uu deemti maal jeen ilmi qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii insha Allah min assaabiriin gartee warra sabrii keessatti galmeeffamee nagartaati yaa abbaa kiyya waan rabbiin si ajaje dalagi jee rabbiin ilma qaceelaa naa kana jedhachuun turre qaceelaa ta'uusaa adda baafate jechuudha. Subhaanallah innillee hayaa je'ee abbaanis qaluudhaaf hogganuma falammaa aslama watallahu liljabiini jee bar hoggani fi lafa gacciibsee jee ablee irra kaayee isumaa gorra'uu deemu rabbiin subhaana wa ta'ala وناديناه أي يا إبراهيم إبراهيم ودابدو دابدو سغلي دفتي قد صدقت الرؤيا يا إبراهيم سي أججني أجج خينيا غوتي دابدو داب خلاص مچان قليل مچان قليل مچان قليل سبحان الله مفسرتوني مچان إسا غاري تورا خنكي مال جين أباقي يجين جان هوغني فينا قلتو فولو قلنا غرغلچتي غرتي أسين نغورئيني أيوه hoggani fi dhukkubsadhu gartee laalaati ija keessa laalteeti naarifattee ajaja rabbi irraa booda deebita. Rabbi nu dallana. Rabbi nu dallana. Rabbi dallaliinsiin qalmaata kiyya ilmoo jettee nan dhabini qalli abbaa kiyya gaggargalchi na qali jeen. Akkasi rabbi subhaanahu wa ta'ala duba. Qad saddaqta ru'yaa yaa Ibraahim manaaman si ajajne ajaja qaalii goote. Qaalii kee guuttee jirta. إنا كذلك نجزي المحسنين. إمو يا إبراهيم نتبر أمتك غاري ربين درجة غرتي محسن توتا سيجي سورف أكنت نما مقريتي مقرة خنا أنا خيسة دبرني نجزي المحسنين ورد غاري وجتي أكسي غلطة قلتنا في جي علمي درجة ماني أركتي من الصابرين ستجدني إن شاء الله من الصابرين جيني ور صبري يقولوا خيسة أركتها جي أبانس فتناتنا دبرودان ور محسن توتا خيسا قلماي ايوه ور مو درجان لمينو ور ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس بدا سورة ربي سبحانه وتعالى قرآن خيس سورة النساء انه يمجرى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا وما تزوج تو تلتيجا ربي سبحانه اكست ربي سبحانه وتعالى اكست درجاسا وريغما المخني غغرغل شي افانين قالوا فغي اكسي سدركا قالوا أوفسودان أركتي أكوان قالت إنني أكوان قلمتي قتيني سكسي خفلمتي وفديناه بذبح عظيم ربي هولا فديتي أكسي هولا جنتا خنا بكبوفني مچا إسا خنا بليسا بافني جا قويا سنرا خاسي إرجع قافس قال له هولا إيه إلى أرت ربي بركة خيسا خايت مجر قالوا الجراج سلا أبان خين يقرتي إبراهيم المقالي أرلي المقال المقال لا هجومتك ربي قد ملي برجع وتشوفه نولي ستري ربي سبحان الله هولا مش عسل اللي ستري مش عسل اللي ستري سبحان الله أكنتي خراب ورمتي ربي سبحانه وتعالى أكنتي إيجالي شو إرجع وايك الماء واي ورجع ما خاسوني نفين خرا إبراهيم ورجع ما المسا قلوف خيه جتي ورجع ما الماء ربي اللي خفلي في خرا قدمتي إرجع قافسيتي وقتي وقتك مسلموني سانقو يا خناق الله يشو إذا يا خناق ألو خنا خيستي مي ونتون شريعة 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 وجان ديني المسون يشو وان فتعرف يو نياتف ونجاني متي هاك نياتم تملي ديني أكاتا قبتي أكس ترتيب يشون شريعة خيسيني خقول أمك أب أكس مي وان خنرا وان dhugaadha wanni shari'aa tokko goni fi karaa godhamu yeroo qabdi. Sunnaa nabiin nu hime saniini abbaan diin isaa waan ta'eef akkasitti haa godhamuu qabu. San keessa amma fakkeenyaaf yeroo qabdi yeroon isii ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam dirree iidaa dheeyxanii salaatanii yeroo galtan qaltanii jaa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana keessa guyyaa iidaa kana keessa wanni sunnaa godhamu maal ni beekta ganama subii hogganii fi salaanne booda gara dirree iidaa soommanaan deemna soommanaan akka gizee afxiraa إذا رمضان سني متى شو إذا الفطر متى صومنا ديمنيتي هوجني في قلة قالوا سمنا قالوا خنا الرا فتروا ترى الجماعة ربي عليه الصلاة والسلام ورد الرئيدات أنت قرب أكس تنرجع جراني بهن أتناف جويا إذا خنا إذا لم يخيسا جويا إذا عرفات أضحى خنا يشو وني أدسا قالوا إمام اللي در إداسن دفي صلاته أمة دفي جيسو قباجان إرجع ربي عليه الصلاة والسلام خطبة ويا إذا در إذا جيفم تسن درنا منك عليه فإنها صدقة من الصدقات وتك إيه صدق وما إيه وما Qalma. Gartee akka warra keenya naffee Ibrahim san naffuma san taate. Naffuma warra tishee waa tana nurraa taate jechuudha. Kanaafuu yeroon isii salaata iidaa khutbaa booda tokkoffaa. Lammaffaa wanni kun qalamu wanni qalamu kun yooni fi re'ee fi hoolaa taate amata tokkaa ol. Eega dhalatte amata guuttee amata dabruu qabdii jaan. Umriin. Sadaffaadhaa waan qaanyii ta'e gartee qaanyii waan ta'e gujaan dullattii taate hoolaan sun takkaa re'een re'een nyaadhamne fooniif hin barenne gartee dullattii. Waan qalbii teetiin feene takka illeenuu. Lammaffaa ammas aybii qabdi ijji isii takka tuqaa taatu. Akka takka takka jirtu gartee. Okoltuu fa'a. Li'annahu inna Allaha xayyibun laa yaqbalu illaa xayyiban. Rabbiin gaarii uuma gaarii nurraa qeebala. Wareegama jirta. Wareega kafalu jirta. Bar qalumsa kana keessatti gizee waan biraatiif qaltu takkaahuu nama biraa namaaf hoga qaltu takkaahuu nama saahiree nama woomaaf gizee qaltu rabbi achitti takkaahuu sheexaanaaf gizee qaltu dhiiga san sirraa barbaadan takkaahuu foon sirraa barbaadan saniif usteetuma qaltaaf wooma feete garuu rabbiin quraana keessa warri san godhu tunnullee laallattu tunnuun laallattu warri kaan bar gartee foon san barbaadaaf hunda qalaaf jechuudha rabbiin keenya immoo subhaana wa ta'ala akkuma gartee rabbi achitti waa qaluun haraamii jechuun tun teenyaa miti rabbiif immoo rabbiin quraana keessa maal nuun jaa lan yanaala Allah luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum rabbi bira wanni gahu qalumsa kanarraa foon isii rabbi bira hin gahu akkasi siin nyaata siin nyaata dhiini kun rabbi bira hin gahu rabbi bira maaltu gaha sodaa isin awwaatiinsa rabbiif awwaattanii rabbi waan ajaja godhame san waan nabi Ibrahim godhee Muhammad itti nu ajaje nu nutilleen karaa abbaa keenyaa karaa abbaa keenyaa nutilleen irra jirra jechuudha. Ajaja kana fudhachuutu rabbiif gaha tanaafuu waan bareedduu qalamaa jechuudha. Hogaan qalle kanarraa Asumaanuu erga waa'ee foonii kaasuun hin hafin akkam ta'a boodarra akkamitti qoodmayni isaa qoodmeen isaa hadiisa Aayishaa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Aayishaan bakka sadi baasii je'een tokko guyyaa san nyaatta manuma keessatti tokko immoo ol kaayatta harka sadaffaa hafe san miskiina ollaa harka qalleeyyii ittiin yaadattee li'annoo guyyaan guyyaa nyaataa dhugaatii jennee miskiina ittiin yaadattee uummata saniif harka sadaffaa wali qabdee firiijara daraddaruun sun sirrii miti jechuudha. Amma irra hedduun keenya gaa qallaan haan firiijarra ol dabaree mataa dirqii hambisaa bara. Garaa kanan. Ammas wanni kuni wanni qaloo kana keessatti namni keenya wanni hin galiniif ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam harka ifiitiin qaluu ture. Irra caalaan kana jechuudha. Ifii ollaa ta'e qarshii 200 sii kafalaa koottuun salfii eeggattee warra abaluutiin jiraanne eegi jedhanii akkasni bareedaa miti jechuudha. Sa'a jahaafaa sii qalaa dhufe. Sirrii miti jechuu osoo hin taane bareedaa akki bareedaan akki rasuulli jaalachuu ture akkasii. Dhugaadha. Ammas maal seete namni qalu kun nama ibaadaa qabu ta'uu qaba. Yoon ati qaluu hin dandeenyellee namni sii qalu kun nama ati beektu nama ibaadaa salaata shanan qabu ta'uu qaba beetee usteetuma nama gartee muslimaa hin ta'in fiddee waan kana qalsiisuun li'anna hogga qaltu ergamaan Rabbi qibla garagalchee bismillaahi Allahu akbar yaa Rabbi Muhammadii fi aalii Muhammadirraa yaa Allah jee Allahu akbar jee qaluu ture ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qibla garagalchee jechuudha. Yoon akkana godhuu dadhabde namuma ibaadaa qabu tokko sii qala. Ammas warra qalu kana keessa rakkinni jiru maallaqa kan namaaf miqash 200 fa'aa kan namaaf maallaqa san bakka halluu fudhadhu gartee foon fa'aa irra dabalanii fi gatii maallaqaa san godhaniif. Bakka afurii qooddee jechuudha maree tanaati. Bakka sadi jennee mi? Dhoorkaa dhawu. Eegaa gurguree jira birra. Gurguree jira. Guutuu miti wanti bakka maallaqaa miilli caphaasanii wajjin takkuma ta'uu malaa'u. Akkasii rakkina kanallee ofirraa tiisuun akka Rabbi subhaana ta'ala jaalatutti godhuu barbaachisa. Guyyaan kun habiraati, guyyaa gammachuuti, guyyaa bashannanaati. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko mana isaa keessatti gartee dubri xixiqqaan kun dibbee waa kana dhadhahaati warra badrii kana warra lole kana faffaarsaa walaloo godhuu ture dibeete. Kana dhufee abbaan Bakrii أمزامير من مزامير الشيطان في بيت رسول الله هاي أبو إنما ولي شيطانا من رسول الله خيسك لوتني خابها جئ إيساك يا تبوزو ديم إرجم ربي تاي إيسجي لكل قوم عيد وهذا عيد نمو قرتي يرو بشننا يرو جمدو قبا خوني قيا عيد خينيات قيا جمدو خينيات مرو أرجو يا داتاي جين إيسجين أبا بكر تيبا نفس ربك ثاني أكو ولا بلغ أجي جوسني Waati kulli dhi haqqin haqqa. Gizee gammachuutis amantiin teenya nu dhorkitu gammaduu. Garuu immoo hogganii fi gammannu Daangaan jiraachuu qaba. Daangaan jira jechuudha. Daangaan shari'aa jiraachuu qaba. Akkasii. Ijoollee keenya uffataan wal qabsiisee, Dhuga. naamusaan wal qabsiisee, bakka itti iida goonu, bakka itti oolmee keenya tartiiba gartee iida guyyaan namni daangaa dabree shari'aa rabbii keessaa bahee ha masgiidaatilleen masgiida silaa salfii duraatii gizee hunda agartu guyyaan inni bahee deebi'uu dadhabu guyyaa kanaa kana Guyyaa kana kana. dhabdu jechumaan saboo abaluma hanga ateetu takkatti jechuudha. Hawaasni keenya irra hedduun ammas haawwanii fi abbootiin ilmaan isaaniitiif huccuun guyyaa iidaa bitan huccuu shari'aa ta'uu qabdi. Huccuu isaan qaqqabdu gartee bibbituufi sunis dhoorkaadha. Gartee ati walumaa galatti gammachuun Gammachuu shari'aa hammattee ta'uu qabdi. Yaa akka isheen keenya baanu gartee gammachuu bocola kan taane ta bocola wal keessa laaqamte haraam hin laaqamte akka nu duraan taane kan biraati kaa guyyaan kun guyyaa gammachuuti guyyaa bashannanaati baga walumaanuu geenye kullu caamin wa antum bikhayr jennaan insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr irra deebinee egaa baga iida geessanii baga waliinuu geenyee isiniin jennaa khabaranaa khabara hedduudhaa nu haa godhu. Sagantaan teenya gabaabduun gaa yoo Ustaad Hamzaa biratti hafuu baatte tana fakkaatti usurra jenneetuma insha Allah bal'inaan yeroo biraa wal arkuun ni mala itti deebi'uun ni mala. Tanumaanii har'aan tana isinirraa gabaabsinaa nagaya nuuf tahaa وهذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.